obboleessa firan qaba as keessa maatii gaarii hin qabu beektan jechuudha. Kaniifi bar kanan mana keessa dalagee dadhabee barbaadu akka dhiiraa dalagee akka uffata dubartii uffachuu wallaalle bargatii akka dhiiraa hojiin koo akka dhiiraa ta'eef akka dhiiraa of godhee illee istaalii kan kootiif koomidisii kootiin dalagee. Baay'een keenya mucayyoo Madiinaa kana dagannee jirra. Sababiinsa ajandaa haaraa dhufe waan ta'eef nuti akkuma beektan uummanni miidiyaa kana ajandaatiin beekamu malee gochaan beekamu maali yoo jettanii reeffa gara biyyaa gashuun tokkoffaadha. Garuu fayyaatti gara biyyaa gashuu fi fayyaatti gargaaruun baay'ee takka boodatti hafaa maal akka ta'an hin beeku. Mucayyoo kaleessa engadda galgala baddee laayivii sanarra bullee kaleessa argamte sana. Fi mucayyoo kana wal bira qabne yoo ilaalle baay'een keenya mucayyoo kana gaafa duraa namni mimmaan buusee boonye hin jiru Madiinaa kanaa fi amma garuu dagattanii gara ishee kana deebitanii jirtan yoo akka nama tokkotti dubbachuu barbaade mucayyoo ka quuftuu jedhamtu kanarraa akka nama tokkotti yoo isiniif himuu barbaade mucayyoon kuni gargaaramuun qaba annama obboleessa fi maatii gaarii hin qabnedha jettee jirti. Dhugaa dubbachuuf yoo dhugumatti rakkoo akkasii gadi baane himanna yoo ta'e nama baay'ee jira. Baay'een keenya obboleessa gaarii, abbaa gaarii, maatii gaarii hin qabnu dhugumadha. Biyya kana keessas firas obboleessas maalis hin qabnu. Yoo akkasitti gargaarsi jiraate okay hundi ijoollee nama cafaqamaa reebamaa jiraachaa jira waan ta'eef yoo dhugumatti akkasi gargaarsa akkasii jira yoo ta'e kaampaanii akkasii gargaarsa akkasii nuuf banaan aamsa kooti sababiinsa mucayyoon kuni kananii jireenyi naaf darbuu dideen badootii deeme hojjedhe jette habiibti hundumaaf hin dabarre hunduma keenya elaa ijoolleen keenya maaliif beektu rakkoon keessan amma mucayyoo quuftuu kana engadda gurbaa muzemmimu maal jettan sun ofumaa baasellee ofumaallee dhokse qarshii uummatarraa barbaade haa ta'uuti qarshii uummatarraa haa barbaadu iyyuu malee isheen immoo kaleessa galgala fidani ani yerooma isaan mucayyoon gurbaan akkas jettan sana sammuu kiyyatti naagaluu dida halkanuma sana maaliif beektani nama birriif deemu namni bara kana birriif deema malee dantaa kee hin qabu mucayyoon kun amma kaleessa rakkoo ishee uftee himatte ani badoo keessa ka dalagaa ture obboleessa gaarii hin qabu maatii gaarii hin qabu ani nama rakkatee guddatedha ani nama maalii ta'edha kanaafuu oromoon ajandaa nama godhachuu malee gargaarsa nama gargaaruu hin beeku yoo feetan na gargaara jireenya narraa jijjiiraa malee ani mana maadaamis hojjechuu dadhabeera jettee jirti okay deebii gaarii sii deebisuu barbaada akka nama tokkotti jechuudha fakkeenyaaf mucayyoon kun harkaaf miila qabdi maaliif gargaaruun barbaachise gargaaruun maaliif harka qabdi miila qabdi seenaa badaa qabdi jettani tokkoon keenya seenaa badaa keenya ol kaanee himanne ka dhiiga isin boosisu nutti himachuu dandeenya dhugaa rabbi gargaaruu dandeessani keessaafuu ijoollee mana arabaa jirtan ijoollee harkaaf miila qabdu hojjetattu ani bayee suuqii banadhu malee ani bayee dannasu malee ani bayee sirbu malee warra jedhu birrii tokko itti argin habiibti mucayyoo lukti irraa citee harkaaf miila dhabdee harki ishee hadoodee miilli ishee garuu lamaasaa irraa citee kan akkasii kana yoo gargaarte rabbi irraallee hin argatta garuu mucaa quuftu jedhamu kun fayya harki miilli fayya jireenya natti jijjiira amma nama daamii dadhabe badooti hojjechaa ta'u ani amma fakkeenyaaf baadiyyaa jira ijoolleen na beektan badoo jira namni naa achi jira jedhee yaadu tulluu yoo ta'e malee dhugaa rabbi ani amma bakka jiru naannoon jiru kana gaala malee homti hin jiru gaala hoolota kana qofaa jira dhugaa rabbi isin jira dhugaa rabbi isin jira achi bahee viidiyoo isin waraaba guyyaa takka bakka ani jiraachaa jiru badoo jennaan badoo saqillitti jiraachaa jira nama naa achi gaala tulluu yoo ta'e malee waan takka hin jiru sii galee ijoolleen keenya gariin keessan ka sirba mi'eeffate ka suuqii banachuu mi'eeffate malee rakkoo rakkattaniif miti sii galee ijoolleen keenya baay'ee reebamaa cafaqamaa dhiigni ishee afaanii finyaaniin bahaa harki ishee kun ciccitaa miilli ciccitaa ka fayyaa qabu immoo as bahee yaa oromoo yoo na gargaartan na gargaara an hojii mana maadaamii dadhabeera suuqii natti bana akkasii suuqii sitti bananii ijoolleen keenya quuftonni birriin sinirraa hafe warri shintibeetii arabaa haa xooftanii siqaayii keessan agartanii
dhugaa rabbi amma ijoolleen biyya arabaa kun beeki gaafa mataa kana filatteetuma wayyaa gaarii kana uffatteetuma namuma fakkaatanii as baatan ammas namuma isiniin yooma namni keessan hin beekne namuma isiniin jedha galata rabbi gaafa gara biyyaa galu tokko shaanxaan tokko tole shaanxaa sana harkisnee gallaa diyaaspoora nuun jedhe garuu waan hojjechaa jirru unuuf rabbi qofaatu beeka ana amma jaartiin mana caccabdee argin udaan guuruu jammare ji'a afurii oli osoo viidiyoo isinii waraabeen iyyitan dhugaa rabbi isinii jedha osoo viidiyoo isinii waraabee udaan mana kana isinii agarsiise hin iyyitanii akkam kanaafu tokko harkaaf miila dhabee ciccitee mana kiimichiisa ka harka qabu immoo yaa oromoo suuqii natti banaa annan dannasaa nan sirba suuqii keessaa badhee waggaa meeqa biyya arabaa keessa teenye hundi keenya mucayyoon kun amma raguftee waggaa lamayyuu hin finne garuu madaamin naa ta'uu diddee achi akkasidha mucayyoon kun afaan dhibba meeqa dubbatti mee viidiyoo ishee jalqabaa ijoollee waraabaa turte ilaala amma uummanni hin gargaara hin beeka hin gargaartanii miti garuu wanti na ibee nama fayyaa harka lukaa fayyaa qabu iyyuu hin gargaartu maa mucittii wajji'a meeqa guutu maatii isheerraa bu'an kana maa gargaartanii gara biyyaan gashina ka harkaaf miila qabu booda gargaartanii an dhugaa rabbi eenyumaan taasisabe beektu amma mubaaraktaa kun illee amma gaafa ilmaan oromoo gargaara oromoo qarshii walitti guuraa oromoo gaafa jedhan eenyu qarshii walitti guuruu eegala seetan ijoollee biyya arabaa ijoollee udaanuma kana haxoofte kaan ijoollee jalaa udaan haxoofti kaan immoo akkuma komiskiina jaarti jalaa udaan guurti kaan hoolota eega kaan hoolota elma amma hojii tokko tokko keessanii hin beeka bara dhugaa rabbi amma namni nyaata hojjetu nama muraasa kana hundaa hojjettanii gaafa ammoo egaas baadee amma silaa guyyaa qabatanii jiran mucayyoo quuftu jiran kana guyyaa qabatanii jiranii maaliif gargaaramuu qabdi mucayyoon kun miskiina jireenya biyyaa akkasitti ta'e rakkoodha jireenya biyyaa maatis dhabeeti abbaa feete waan feete ta'e ani rakkoo akka dhugumatti akka addunyaa kanaatti osoo seenaa kiyya isinitti hime namni nu caala rakkatee anaaf obbolaa koo caala nuti obbola durbaa shanii namni nu caala rakkoo argeeru jira jee yaadu addunyaa kanarratti dhugaa rabbi isiniin jedha waan addunyaa kanarratti gurguramee namni ijji namaa kamuu argu hin gurgurama kan jedhamu gurgureeraati dhugaa rabbi isinitti jireenya kiyya jijjiiruuf yeroo ijoollummaa kootii kaasee haga har'aatti waan ani hin goonan jiru osoo seenaa kiyya tokko lama isinitti hime akkamiin obsa qabaattee of ajjeesuu dhiistee guyyaa har'aa geessee naan jechuu dandeessan dhugaa rabbi isinitti garuu harkaaf miila qabu tokko amma mucayyoon quuftuun kun daansiiuma abdee malee sirbuma abdee malee rakkoo qabaattee miti galata rabbi harkaaf miila kenneeraa fi garuu rakkoon ishee maali oddootti dannastu abdi bakka kanaafu nagargaara oromoo jireenya keenyatti jijjiira suuqii wayinaa banaa isiniin jette bakka kaleessa kanaafu deema suuqii banaa fi suuqiin balinaa fi isiniin jenne garuu mucayyoo ka ji'a meeqa guutuu mana kiimii ciiste isin ka isin waliin dannasu malee ka isin waliin sirbu malee ka akka fe isin faana ta'u malee ka rabbiin harkaaf miila harkaa fudhatee mana kiimii keessatti rakkachaa jiru yoo gargaartan rakkoo maal qaba rakkoo maalii qaba amma gargaara ijoollee biyya arabaati maal ta'a yoo warra akkasii harkaaf miila qabu diddanii mucayyoo kana malee jettanii obboleetti keessan mana kiimii keessatti siqaa argitu yoo gargaartan maal rakkoo qaba ambaasaadaroonni amma ijoollee keenya ka habaaboo guurullee unu ka taaftamiin illee unu ka leenca guurullee unu ka yoo uummanni rakkate birrii walitti qabullee unu yoo biyya keessaatii lolli ka'ee jireenyi uummanni manni diigee maal jedhee kan lubbuu itti deebisu unu amma ijoolleen biyya arabaa kun nama du'ee boolla keessaa ol kaasne aabuu malee wanti miskiina ta'a barsiin galata rabbiin takka kana keessaan qabu gargaarsa kana keessa garuu ijoolleen keenya 1,000 nan kenna 2,000 nan kenna 300 nan kenna 700 nan kenna hundi miidiyaa kanarraa iyyuu jireenya ofii laayivii fi oofachaa jira ijoollee keenya dogoggorina mubaarakis yoo ta'e ijoollee ofii guddifachuu jira haadha manaa qaba maakii yoo ta'e akkasi asili yoo ta'e akkasi gurbaan hidhiinsa farda fakkaatu nan jetta muzammee homaatti akka edda mucaa oksan inni illee haadha manaa tarii qaba jireenya ofii oofachuu jira namni miidiyaa kanarraa hundi kabirrisi buusisaa oolu kuni jireenya ofiisaa oofachuu jira sigale ati garuu umuriin kee deema asuma kushina barabaa keessaa ofta 1,000 nan kenna asuma akkas goota akkas naa godha 1,000 nan kenna asuma ofta siif jireenyi siin guutu isaaniif jireenyi guuteetu ummata gargaara isiniin jedhe sigale kanaafu quufa akkasii suuqiin itti banaa biyya arabaa keessatti
amma mana qeerroo sana haaqxu jedhama mucayyoo sana mana abbaa mana hawwisan mana hawwisan achi haaqxu achitti haa gargaaramtu jedhamtetti gamma achitti gargaaramte suuqii wayii haa banamuufi naannoo riyaaditti jedhamedha. Achitti gargaarsi godhamaa fi suuqii wayii banamaa fi kan akkatti harkaan miila dhabdee ciiftu immoo dantaa isheetii jechuudha. Ka dannasu ka sirbu isaaf banama suuqiin malee ka akkatti caccabdee ciiftu immoo mana kiimii keessa obboleettii keessa miti jechuudha walumaa galatti sinii galee obboleettiin keessan ka harkaaf miila qabu malee ka harkaaf miila hin qabaanne firooma isaa hin qabdanii jechuudha. Dhugaa rabbii mucayyoo kana amma torbee tokkoof irraa iyyanii quuftuun kun irraa ajandaa sinii fidde ammas ajandaa biraas sinii ufaa bakka hin fayyitanii jechuudha. Mucayyoon kun manuma kiimikeetti hafuu isheetii jechuudha. Sinii galee gargaara mucayyoo kana bira dhaabbadha waan qabdanii ishuma kana gargaara malee ka quuftuu jettanii mucaa harkatti waan tiyyatti ani kootte akka iraatti surree hidhachuun koo jireenya kee jijjiiruu fi ma ani kuno badoo jira surree hidhuree gadi bee surree hidhee ka'ee dannasee jireenya naa jijjiirare badoo keetti hundi keenya badoo irra mana arabaa keessaa jireenya ta'uu dinnan badootu jechaan jira jette ayilla kuno badoo ma jira badoo masaa jira illee dhugaa rabbii gadi bee viidiyoo sinii fura maa fuuftanii jedhani warri maa kadhaa bartanii jedhani bara warri harkaan miila qabde maal abbaa keessan kadhattanii qoy harkeen fayya miilli kee fayya jireenya biyya arabaa na jijjiiruu dide jettanii kaatti kaatanii maal abbaa keessan kadhattanii qoy kadhattoota kadhattaniitu suuqii fitti jaartanii dhugaa rabbii ummata kadhaa bare wal jalatti bartanii kadhattanii suuqii jaarrachuu mi'eeffattan dhugaa rabbii biyya arabaa keessatti suuqii jaarrachuu mi'eeffattanii bakka isin ummata kadhaatiin suuqii ijaaruu bare nuti immoo shintibeeti arabaa miinya suuqii isinitti ijaarraa jechuudha. Isin immoo dannastu isin maalis gootan dhugaa qabdan ijoolleen keenya warri shintibeeti arabaa miicaa waltani walitti qaba borsaan biraa fidanii birrii amma kana hanqatee mucayyoo miskiina haadha abbaa hin qabdu akkasitti rakkattee guddatte isiniin jedhanii ati maadaamii keetiin birrii 1,000 fidi jedhi deemi suuqitti jaari. Sinii galee ani ijoollee keenya biyya arabaa rabbuma sammuu sin nama gargaartu jira nama hin gargaarre jira habiibti. Abbuma fe miidiyaa kanarra fidee rakkataa isin jedhaniif hin gargaarin namni sirriitti gargaaramuu qabu mucayyoo kana qofa dhugaa rabbii mucittii kana.